Siyaasaa leenjina oofna nuti siyaasaa laa ilaaha illallaahu Muhammadun rasuulullaahi. Yoo waan tokkummaa ummata islaamaa nu dubbannu gara biraatti hiiyta. Yoo waan jaalala ummata islaamaa nu dubbannu ati gara biraatti hiiyta. Jismiin kee haa hiikkatu hin jennu idnii rabbiitiin. Billiitiin tee 360ni hujii haa dhiiftu hin jennu. Yaa Rabbi sitti himanne deebii nurraa kenni. Maaloo? Maaloo? Yoom akkanatti badde dhalti ilma namaa? Inumaatu Biltsiginnaa faarsanii bilisoomne jedhan. Inumaatu Abbichuu kan galaana Somaaliyaatirraa warqii fuudhee nuun misoomse jechuudhaan dubbii isaanii itti keewwatan. Durii waan hedduu keessa dabarree amma immoo bilisoomnerraa jedhan. Waanuma fedhellee ta'u barcumaarraa walii ka'an malee dhugaarraa walii hin ka'an jedha Oromoon yoo mammaaku. Eeyyeen dhugaa dubbanna taanani waa sadii Itoophiyaa keessatti bilisoomteetti. Tokkoffaan paartii Biltsiginnaa gubbarraa hanga jalaatti hooggantoonni Biltsiginnaa hundi bilisoomaniiran. Akka barbaadanii dubbachuu, waan barbaadan ta'uu, ka fedhan ajjeesuu, ka fedhan firfirsuu dandeettii itti argatan. Sagaraa garatti qabatteet wayta abbarraa baatullee karaa fincaaniitiin achi baateet wayta haadharraa ay deebitullee karaa fincaaniitiin ay deebiteet akka nama jannata dhaqee galeetitti waan feete qaayxii ilmoon namaa. Subhaanallah. Subhaanallah. Rabbitti himan. Dhiira durattu Rabbitti himate. Allahumma jedhe Sa'd ibn Abi Waqqaas. Allahumma atil umra wa atil faqra wa arridhu lil fitan. Dafteen ajjeesin Rabbiyo yoo wanni inni jedhe kun dhugaa taate malee umrii haa turu umrii naa kaa'i jedheen. Umrii ture waliin deega itti naa marra'i jedheen rizqiin isaa haa diddu. Umrii dheeratee fi deega itti marraate waliin miilaan gad hin taa'inii saffaa salphinnaa kullii haa dhaabatu. Gooroo salphinnaa malee hin dhaabatinii olii gadi naa oofi jedheen. Umrii tureet aggaarri gubbaa kun biqilee lafa arguu dhooggee akkanatti orraara jedhan. Deegaa fi hiyyummaan itti marra'amee rizqii takkan argatu jedhan. Qadiimni mataa adii ka hagana gahu kuni bootaa salphinnaa malee hin dhaabatinii ijoollee durbaa xixiqqishuu jala deemee ijoollee durbaa qunxuuxa jedhan. Ijoollee durbaa qunxuuxa. Maal abboo maa akkana taate yoo jedhaniin asaabatni da'watu sa'din. Kadhaa Sa'dii ilma abbaa waqqaas rabbiin natti kadhateen na qabe jedhe. Maali abboo maa qadhaaba malee da'oo nu galchi taate. Mu'minni akka gaaraati. Gaarri aduudhaan hin baqu. Takka. Qorraan hin gogu. 2. Lolaan xaragee hin dabarsu. 3. Mu'minni balammaan fedhe itti dhufee ka aduu fakkaatu isan bayisu. Ka qorra fakkaatu isan goysu. Ka galaana lolaa fakkaatu harkisee isaan hin taru. Dhiqeellee isan dabarsu. Gadhaabadhaa. Ammaa hafuura baafannaa inshaa Allah. Ammaa hafuura nu baafachiisa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Salphinna malee ofiin nu haa gayu. Ofii bobbobeenna malee musiibaa fi mashaakilli baay'achuun sababu lirif'ati daraja ol fuudhama darajaa keetiitiif sababa ibtilaa'aa fi mokkortii adda addaatii fi waan si yaachisuun darajaa salaanni tee itti dhaqqabuu dadhabdetti soomni kee zakaan kee hajjiin kee umraan kee kheyritti ajajuun badirraa dhoogguun itti si geessuu dadhabdetti si geessa ammilu kana hamilaa qurxiidha walaakin Umriin sutee jira. Afaan baduu warra afaan isaa dhukkuba qabuu ka akka Abu Jahli. Ka akka Waliid ilma Mugiiraa. Ka akka Umayyaa binu Khalaf. Warri summiin afaan isaa irraa yaa'u kun isin hin burjaajessin. Soomaa salaata namaatiin hin dagaminaa. Firaa fi firaan walitti ilaalaa. Yoo firaan tolee firaan isaa tolte nama jabaadha. Firaa jechuun Oorruu qonnaa baqaysaa lama baqaysanii haga harki wayta facaasan darbuu danda'u takkaan firaa jedhan. Yoo firaa ofii tanatti lafa ambaan kunne nama Rabbiiti. Yoo firaa waliin akka gaarii jiraatellee nama Rabbiiti. Wa khaaliqin naasa bi khuluqin hasan. Dhala ilma namaa waliin amala gaariidhaan jiraadhu, waan isaan sitti ay dalaguu jaalattu isaanitti achi dalage atillee jedhe Rasuulli keenna. Alayhi salaatu wassalaam. Namni firii qabaachuun yookaan girdima firii qabaachuun namaa yoo firaa waliin nagaya qabaate. Namni fira qabu firaa alan bulchu jedha Oromoon keenna. Namni firii qabu, namni fira qabu firaa alan bulchu jedha. Ma'anaan isaa bor itti deebi'ee qota jedhee garbuu facaasee biraan galu jechuu yoo waliin gahe malee namni fira qabu. Du'atu jira, cidhatu jira, Rabbi hojiin dhiisu galtee adda addaattu jira. Namni fira qabu guyyaa fira rakkoon mudatte firaa ofii sangeeffata oorruu dhaquun firii dhabuudha. Fira jabeessi. Ijoollee teenna warra itti na duraa fakkaatee haasoyni harkaa bade ka ilmaa ka intalaa ijoollee babbareedduu duniyaan isiin hin malle ka gandi jannataa isiidhaan malu fuula Rabbiititti irraa gaafatamta ati akka ulamaa'aatitti taa'ii mari'adhuu ilmoo tanaa dhiyana kenni ka alanshaan nama hin miine kenniif ka liqimsaan nama hin miine kenniif. Yaa bunayya jedhi, yaa bunayya ilmootiyya, yaa qawmi jedhiin, yaa tuutatiyya, yaa abati jedhiin. Usluuba da'waatiin itti dhufa, lafumaa ol kaatanii abaarsan dhimbiibinaa. Gamtaa yaa ijaaramaa yoo marcumama of jalatti hayyisuu fi mihraabuma tiisuu fi ija adii fi gurraattiidhaan eenyu asirraa na kaasaaf yooma asii dhabana godhuu hedan imma yaada ka ta'u taate kun hojii dhabuudha. Waan Rabbi si uumeef yaadadhu. Ballighuu annii walaw aaya. Ayaa takkallee osoo taate narraa geessaa ummatatti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Farubba muballaghin aw'a min saami'. Baay'eedha namni dubbiin narraa fuudhamtee itti geette nama na bira taa'ee caqase kanarra haffazaa tayuun. Kay jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyii ofiitiin illee balligh jedha. Angoma feeysuu fi makiinama feeysuu fi girgiddaa manaa feeysuu fi seeftima ofii eeguu fi seeftima imaamaa akka salaata keessallee seeftii imaamaa laala. Protokooluma keenya kana eeguu bichatti yoo hafne ta Rabbii homaa laa taatu ta isiif uumamnee lafa tana teenu. Ta isiif jecha Rabbi garbuu boqqoolloo xaafii fi hayisaa nu nyaachise. Gaala nyaadhu, dhalaa kormaa isaa sangaa sa'a nyaadhu, hoolaa re'ee nyaadhu, yoo sinsinnoyte gara lukkuu. Firaafiree ka harka keetiin bilcheessitee fi ka an bilcheessellee sooradhu jedhee Rabbi haga bijiloon bayutti galata nu lakkawachuuf deema Rabbi. Maal isaa haa taanuuf akkanatti nu soora Rabbi yoo ilmoon teenna osoo isin hagana gegeettan nu arrabsitiidha guddaan waan isin dheettanii. Adaba hin qabdu nu wallaahi billaahi tallaahi naman arrabsitu. Usluubumaan itti dhufaa, usluubumaan waa jedhaan naman arrabsitu. Ijoolleen diinaa qalbii keessaa qabdi. Basmalaadhaan dhalatte. Bismillaahi Allahumma jannibna shayxaana wa jannibi shayxaana jechuudhaan dhalatte. Yoo walada zinaa taate malee ta'e ijoolleen naman arrabsitu. Badaa fedhe yoo inni ta'e mee Rabbiin ittiin hin dubbatu. Badduu feete yoo taate mee Rabbiin ittiin hin dubbatu wallaahi. Atumti wayita dubbiftu dhiirummaa kee itti mul'iftee gubbaa kanaa itti gadi hin tuulamin. Harka jalaa qabadhu, yaa bunayya jedhiin, ilmootiyyaa jedhiin. Yaa waladii jedhiin. Ilmoo kiyya, ilmootiyya akkas jedhiin. Kottaa gara Rabbii jedhiin, wallaahi awwaanni siin jetti. Gaafa hedduun keenna wayita ahbaashaa warri hawaa nafsee tajaajilu koree masidaati jedhanii masidatti shuumanii bira taa'an. Ahbaasha qeebalteeti imaama shaarre nuun jette. Imaama shaarre jette. Ganda hedduutti imaama gad dhaabataa fi koree masaajidaa gadi dhaabattootii diiniidhaa xabaqaa taate abukaatoo diinaa Rabbii. Aalima rabbaanii gadi dhaabataa kalqii akkanaa kana halaqaata ilmii keessa baadiyaa magaalaa Rabbi jala dhaabee dhibdeen sun kulliin godaante. Kun ka intala ambaa intala alatti kennate, ka jaartii alatti kennate, ka birrii achi itti as erganii qaywaxii halliccaa nyaatee bilchaate warra abaashatti harka kennee hayyoota kennaa fi daldaalattoota ulamaa wali qabe isin shaarre warra jedheeni. Porotokooluma keessanii fi seeftima osoo eeydan ilmooleen tun nu harkaa lagan dhaqini. Shayxaanaa fi hawaan nafsee miseensa nu harkaan godhatini ilmoolee tiyyaa jedhaani ka akka kiyyaa adduma bobayu kana osoo hin tahin walgayaa qindaayaa dubbisaa ijoollee tana nu. Haa nu dubbifamtu ijoolleen. Badee jira haasoo nu harkaa. Miidhamarra nu harkaa geettee jirti ijoolleen osoo nu teteen. Miidhamtee jirti ijoolleen nu harka maal fuutaati? Yoo gartee namni jannata seenu mana isiin jannata keessaa qabdu harkaa fudhatee isiin namicha jannata keessaa mana isii fudhate ibidda keessa mana irraa fudhattee jahannamitti galte maal keessaa argatta ati kana keessa? Ree namni martinuu mana qabaa beeyta. Mu'minni jannata azaaba keessa. Namni muslima tahin illee jannataaf azaaba keessaa qaba. Wal dhaalan jedha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ka jannata seene nama dalagaan jannata isa dhoggite ibidda isa galchite mana isaa ka jannata harkaa fudhata. Ka azaaba seene Mana namichi amanee jannata seene ka azaaba keessaa qabu sanillee fudhatee itti gala. Osoo kun hin dhufne ilmoolee haasoyni bade. Hawaan nafsee nu harkaa balleesse. Waan kanaa fi sani jennee waan nu amma dubbannee hin dandeennitu gabbayaa jira. Ka gadi bahe illee waan fokkata gabbahe qindoobinaan deebi'aati ilmoolee tana nuu dubbisa. Nu ilmoon obboleeyyan isaaniiti. Jaran nu kabajee abbaa keenna nuun jedhe malee nu ilmo obboleeyyan isaaniiti. Obboleeyyan wal komachuu dandeetti. Namni namni hin komanne nama gugurdaa, ulamaa'a gugurdaa. Abboota keenna warra umrii waggaa 65 70 ka 80 warra 90 keessa jiru. Ummanni akkanaa kun aybayaa ujoollee teenna nuu dubbisaa. Ujoollee biyya itti dhiifnee, diina itti dhiifnee, diinaggee itti dhiifnee biraa deemna. Kun asitti aayata. Guututti wanni walii dhaamnu. Sheeka, daldaalataa, qotee bulaa, horsiisee bulaa, bocataa bulaa, ka magaalaa, ka baadiyaa, ka bishaan gamaa, ka gamanaa, ka fagoo, ka kaluu waan jettu kullii wajhil kariimiif godhi. أخلص أعمالك وأقوالك كله لوجه الله جل وعلا dalagaan fuulli rabbii ittiin kajeelamin kulliin awwaara bubbeen fuute Yoo waan dalayduuf waan dubbattu kulli wajhil kariimiif ka gootu taate adab dhabaa yoo sitti dhufe tumsi rabbii wayta san si dhaqqaba.